Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aappii ajaa'ibaa tokkoon isin barsiisa. Aappiin kun aappii ajaa'ibaati. Teeleegiraam kana. Waa takka homaa waan takka gaafatu hin gaafatu. Just bakka seenteetu keessa teessaa teesseetuma oolaa viidiyoolee adda addaa taaksii hojjetu fudhatta jechuudha. Kanaaf amma rewardii hedduu naa kenne, akkanumatti bakka guyyarraa si kanna, guyyarraa taaksii isa jala hedduu. Sana booda withdraw godhuudhaaf immoo qal'aa qaxxituma kara teeleegiraamii asirratti yoo xiqqaate birrii 6.5 kee baasuu qabda jechuudha. Coina kara exchange godhattee. Fakkeenyaaf, amma exchange illee goote, coina asirratti guutte kana gara withdrawtti goota, exchange dhumaa san booda ittiin exchange godhee. Kanaafuu karaa applicationaa direct deema.